Yastaqbiluunahaa. Qiblaa bakka itti deebi'anii jira. Cufa gartee mallee warra diinii kun. Amma Beeytul Ma'amuur bara asalu nu beekna. Beeytul Ma'amuur yaani bakka malaayikaan guyyaa guyyuu 70,000 seenuu jirti jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Thumma laa yacuuduuna lah. Eegas boodatti hin deebi'an. Ammas darajaa isiin beeytiin dachii keessa qabdu sanillee warra sanii bira qabdii jee. Huwa muwalliyaa. Agartee mallee isaan itti deebi'anii jira. Eenyu? Walikulliin sallaa. Cufti gartee mallee namaatu kun kan itti deebi'anii jiraa jedhe. Huwa muwalliyaan raajicatun ilaa lafdil kulli jaanii. Gara kullii tanaa deebite laa. Takkaa hoo huwa muwalliyaa qiblaa isaan itti deebi'anii jira. Haan kun qiblaa kanatti deebi'a. Takkaa immoo uummata sanitti deebi'a. Kullii duraa sanitti. Akka lakkittuu deema jaan. Isin immoo uummanni gartee mallee itti himtanii eega isin didanii fastabiqul khayraati jedhe. Yaa ummata Muhammad wal dorgomaa gartee ammallee kheyrii wal dorgomaa ilaa xaacatillaahi aynamaa takuunudha bakkuma taatanittuu ta'aadha bakkuma taatan barra wa baxra bahar keessa taatanuu akkasuma gartee ammallee dirree keessa taatanudha kheyrii wal dorgomaa. Ya'ti bikumullahu rabbiin gartee ammallee isiniin dhufa jamiican cufa haala taatanii jechuun ayataa yab'athukum jamiican lah. Rabbiin cufa haala taataniin qiyaamaa isin kaasuuf ta'a. Yahuudaa didde, Nasaaraa didde, Yahuudaa qeebalte, Nasaaraa qeebalte. Cufa isin kaasa ummata Muhammad wajjin. Isin kaasuu keessa gaafa inni jiru fayujaaziikum jira. Galata isinii galcha jechuudha. Inna Allah Rabbiin olaanaa ta'e alaa kulli shay'in qadiir waa hayyuu irrattuu cufa wayii irrattuu dande'aadha jedhe. Laa naquulu kamaa taquulu ummata tokko jira akkam jedha. Inna Allah alaa kulli shay'in shaa'ahu qadiir jedha. Silaa naannoo irraan akkam jedhama? Inna Allah alaa kulli shay'in qadiir jedha. Uummanni tokko immoo inna Allah alaa kulli shay'in shaa'ahu qadiir jedha. Rabbii waan fedhe irratti ni danda'a jedha. Mafhuumni dubbii kanaa maal jedhama jalaa waan hin fedhe irratti hin danda'u dha. Kanaafuu akkam dhiisna jechuudha. Rabbiin cufa wayii irratti danda'a. Shay'in tun nakira. Nakira jechuun waa cufa walitti qabatti guddina keessattis xiqqeenya keessattis. Waanuma xiqqoo takka waan wooma irratti hin dandeenye hin qabu jechuudha. Tole. ومن حيث خرجت. ومن حيث خرجت يا محمد قلت ملي بكما بات شفتو جي ومن حيث بكما خرجت بات شفتو يا. فولي وجهك شطر. فولي غرقلت وجهك قلت ملي فولق شطر المسجد الحرام جا قلت ملي مسجد خبجما غرقلت. وإنه. وإنه برقت ملي غرقلتون كل حق من ربك دقا قلت ملي ربي غير راتيا. وما الله jechuun Rabbii waan taane bigaafilin jechuun dagataan taane ammaa tacmaluun waan gartee mallee isin dalaydan irraa dagataan taane jechuudha. ومن حيث خرجت bakkuma baate cufattu yaa Muhammadow في مكان خرجت takkaa musaafirummaa takkaa للغزو له أي لمسافر أو لغزو duulaa baatu musaafirummaa biyya keessa baatu bakkuma baate cufattu فول وجهك baar gubbaa jiraattus fuula kee garagalchina شطر المسجد الحرام ji'a masjidul haram salaataaf garagalchi salaataaf yoo baatte yeroo cufaa uchi deebi'anii taa'uun dirqama ta'a jedhan manni lama salaata ba'an malee bakka booda salaata iyyee dubbatu jira. Nabiin sallallahu alaihi wasallam salaata akkatti achi deebi'utti ajajamee jedhe bakka biratti gartee mallee ammas salaataan fidanii nuraana. Kanaafuu gartee mallee salaataaf garagalchi jechuudha. Innahu bar garagalchuun tullaa. لحق من ربك dhugaa rabbii keetirraa ta'e. وما الله بغافل rabbiin dagataan taane عما تعملون waan gartee mallee isin dalaydan irraa ka Yahudaan dalaydu irraa isa galataan taane jee galata galchaa tole. ومن حيث خرجت. ومن حيث خرجت ammas bakkuma baate cufattu yaa Muhammadow. فول وجهك شطر. Fuula kee gartee mallee garagalchi ji'a masgiida kabajamaa. وحيثما كنتم. Isin hawaasni bal'aanis وحيثما كنتم bakkuma taatanittuu taadha. فولوا وجوهكم. فولوا garagalchaa وجوهكم fuulawwan keessan garagalcha. شطره ji'a Kacabaa garagalcha. لئلا يكون للناس عليكم حجة. لئلا يكون wanni akka qiblaa kana isin barsiifneef jedha. Wanni gara qiblaa caaltuu kana isin deebisneefi لئلا يكون للناس la akka namaaf hin taaneefi عليكم. عليكم حجة. عليكم isin irratti yaa ummata Muhammad حجة falamaan حجة moromaan إلا الذين ظلموا منهم. Tole. إلا الذين ظلموا منهم. Isaan awwal lubbuu isaanii miidhe immoo qaalii ta'een diduudha iyya. فلا تخشوهم. فلا تخشوهم hin sodaatinaa jeen. وخشوني. Anuma gartee mallee sodaaddaadha. ولأتم نعمتي. Wanniin ammas isin garagalcheef waa wattiin irratti hafti. Atfiidha laal li'alla san achi geessan. Wannin ammas Baytal Maqdis irraa Ka'batti isin deebiseef, wali'utimma, akkaan guuttadhuufi, ni'matii, qananii tiyya, alaykum, taniin isin irra qanani'eedha. Wala'allakum tahtaduun. Hayyee, wala'allakum jechuun qurxiidha takkaa dhugaadha, tahtaduuna jechuun qaceeluun keessan dhugaadha je. Wa min haythu kharajta yaa Muhammad, bakkuma gartee ammallee baate cifattu, fawalli wajhaka. As duras jeeme? Ee. Wa karrara Allahu subhaanahu wa ta'ala Al-amra at-tawalli ila shaxri al-masjid al-haram thalaatha marraatin. Hoggaa sadi deebise jedhe. Aleen gadda akkam jedhe? Haala. Fawalli wajhaka shaxra al-masjid al-haram jedhe. Hoggaa sadi deebise jedhe. Hogguu sadi deebisuun maali yoo isin jaan? Litta'akiidi jaanilla. Dubbii tana gad jabeessu jira Rabbiin. Kalaama Arabaa keessa gisee waan takka jabeessuu fedhan a'aaduu marratayni aw thalaathan, marraa lama deebisan takka aw sadi deebisan la. Dubbiin san jabduu ta'u. Oromoo keessatti Takka dubbatani yoo jabeessuu fedhan hoo? Akkasuma san Itti deebi'uun kaa jabeessu miti, waan san jabeessu, waan san himani. Yoo takkaa ishaaraa wagii dubbatan. Akkasitti jechuun bara. Kanaafuu Rabbiin gad jabeessuuf akkana yaa'an. Waxaythumaa kuntum je, bakkuma taatanittuu taara isin gartee mallee garagalchaa fuula keessan. Shaxrahuu gartee mallee ji'a masgiidul haram garagalcha. Li'allaa yakuuna linnaasi Ay arrafna wajha assawaabi lah. Qiblaa teeysan caaltuu nuti isin beeysifne, li'allaa yakuuna linnaasiif isin beeysisne lah. Akka gartee ammallee nama irratti hin taaneefi, alaykum, li'allaa yakuuna linnaasi, akka namaaf hin taaneefi, alaykum, isin irratti, hujjatun, falamaan isin dura dhaabbachuun akka hin taaneefi. Kanaafin gartee ammallee ani isinitti hime. Sila gartee ammallee isin akkana fakkaatanii firaa daleeytanii. Ee kaa Rabbiin gisee himuu akkana min baabil awlaa jechuu bar. Akkan isin dura dhaabbatanii bar. Illa alladhiina zalamuu minhum, immoo isaanirraa jettee mallee warra lubbuu isaanii miidhe. Qiblaa tanattis deebi'uu didanii isinirraa gad taa'uu dide, falaa taghshawhum. Didee malee lama dide. Ee. Didee malee illa alladhii illaan ta'u. Ee. Illa alladhiina zalamuu jettee mire. Ee. Ayyee. Illa alladhiina zalamuu, warra lubbuu isaanii miidhe, minhum, isaanirraa, yahudaa nasaararraa. Malee malee jettu warra illaan dura jette. Egaa malee jennaan takka hoo illaan tun bimaanaa waw jaani bar. Wallaziina zalamuu minhum immoo la akkasitti ni deema jaan. Falaa takhshawhum la, warra lubbuu isaanii miidhe isaanirraan sodaatina. Bimaanaa waw godhanii. Akkana jirtu ni ta'a. Illa alladhiina zalamuu, warra gartee mallee lubbuu isaanii miidhe malee, Akka hujjaan isaan irratti hin taaneef isiniif falamuu. Tanaafin isin beeysisee qiblaa teeysan. Warri lubbuu isaanii miidhe immoo akka gootannaa isin hima, falaa takhshawhum. Isaan hin sodaatina. Gisee isaan isin ka'an itti ka'a jechuudha. Wakhshawni, anuma sodaadhaadha, anaa isin wajji jira. Wali'utimma, wali'utummaan kun ma'anaa arrafnaa wajha assawaabii san. Li'allaa yakuuna irra geessita. Wanniin gartee ammallee ammas qiblaa tana isin beeysisee fi akkatti isin barsiiseef, wali'utimma, akkaan guuttadhuuf, ni'matii, godhii tiyya, alaykum, isin irratti la. Wala'allakum, qaceeluu, wala'allakum dhugaadha takkaa qurxiidha, tahtaduuna, qaceeluun keessan gartee ammallee dhugaadha je, gara qaceeloodha. Kanaafuu gartee ammallee naa isinii kanne tana jettaniif hin dhaammutin ageen toole. Amma qiblat deebi'anii, gara qiblat deebi'anii salaatuun sharxii salaati. Sharxii salaataa jechuudha. Yoo qiblaa dhiise salaanni kee hin ta'u. Yoo wallaalaa taate malee. Haa. Yoo magaalaa irratti jiraatte hoo? Magaalaa keessa jiraatte haa duraa deebite salaa duraa qibla deebite yaa. Yoo hidhatte. Hidhannaa irratti. Yookaan jemmii goota. Illaa bari yoo malee jenneen karaa takshoomii kana wajji wajjin yoo malee jennee haa. Ilaala amma gisee malee. Takshoomii kana wajjin deema. Yoo malee jenneen akkitti walitti deemu. Fawallu wujuhakum shatrahu li'allaa yakuuna linnaasi alaykum hujjatun jee mire. Aleykumin kun jaan muslimallee ifuma keessa qaba laa. Wanniin ani isin barsiiseef akka isin muslimnis yahudaanis nasaaraanis isinitti hin falamneef. Warri isaanuma kanarraa ta'e immoo isin dura dhaabbate malee, illa alladhiina zalamuu minhum ila malee, warra gartee mallee lubbuu isaanii miidhee dubbii tana muslima irraa asitti amanee jiru ta'uu kan amanin ta'uu isin dura dhaabbate malee. San immoo isaan hin sodaatinaadha. Mootummaan isaanii tun kaa silaa ergamaa Rabbii ta'e kunoo karuma nuti salaannu salaataa jedhanii mire. Tana jedhanii. Mormaa san tanaa mire. Takka immoo warruma itti ka'ee jira Abdalaal Masalaan fa'a, amma Nabii sallallahu alaihi wasallam walitti qabeeti gisee inni amanu ni Yahudaa sheekha beekamaa. Maa ta'arifuuna jedhan. Abdalaal Masalaan ta'uu maal irraa beektan jennaan, inni ilma caalaa keenyaati, ilma gooftaa keenyaati, akkanaa fi akkana jedhanii gataasaman. Abdal Nabii sallallahu alaihi wasallam girdoo irra dhawise. Huccuu irraa baneetuma. Abdalloo jechuun irraa bare shaaduma qaban. Oggumaan deebi'anii ilma badaa keenyaati jalla. Ilma ammas calaa keenyaa miti keessatti arrabsan jechuudha. Kanaafuu numa deemte jechuudha keessattis. Haaya. كما أرسلنا فيكم رسولا. كما أرسلنا akkuma erginetti فيكم isin keessatti رسولا ergaa منكم isin irraa ta'e. يتلو عليكم آياتنا. يتلو ka qara'u عليكم isin irratti آياتنا aayata keenya ويزكيكم jechuudha. Ka gartee mallee isin qulqulloomsu. ويعلمكم. Shirkii fi gartee mallee munaafiqummaa cufarraa ويعلمكم الكتاب mallee ka isin barsiisu kitaabaa fi والحكمة hadiisa takka gartee mallee والحكمة ogummaa jechuudha. ويعلمكم mallee isin barsiisa ما لم تكونوا تعلمون jechuun waan gartee mallee isin kan beeyne taatan isin barsiisa. كما أرسلنا فيكم akkuma gartee mallee isin keessatti ergine رسولا ergaa منكم isin irraa ta'e ka malaayikaan ta'in. كما أرسلنا فيكم akkuma isin keessatti ergine yaa ummata arabaa Ismaa'il faadha. Aayye takka gartee mallee dhugaadha jettaan Yahudaa deebistu illee ta'a. Bareedduun immoo ummata arabaa baana jaan. رسولا منكم ergaa gartee mallee isin irraa ta'e يتلو عليكم ka isin irra qara'u gartee mallee aayaata keenya ka quraanaa ويزكيكم ka isin qulqulloomsu shirkii fi munaafiqummaa faarra ويعلمكم الكتاب ammallee kitaaba gartee mallee ka isin barsiisu والحكمة حكمة حكمة jechuun كلمة وعظتك أو زجرتك يعني dubbuma si gorsite takkaan jaan takkaa ka si dhorkite hamturra dubbii si gorsite hikmaan wajaani ta si gorsites ta hamturra si dhorkite hikmaan wajannaan hikmaan immoo bareedduun hadiisuma quraana fassaru bareeddu jaan keessaa hadiisa fassaru والحكمة hadiisa ka isin barsiisu takka gartee mallee beekumsa jechuudha ويعلمكم ammallee gartee mallee ka isin barsiisu ما لم تكونوا تعلمون waan gartee mallee isin kan beekne kadaat Allah qiyaamaa faa akkanaa jira jaa ما لا عين رأت ولا أذن سمعت faa jira jannata faa jechuudha tole. فاذكروني. فاذكروني يا ربي فاذكروني باللسان والقلب galata gartee mallee naa galchaa qalbii fi arrabaanis na yaadadha na dubbadha jechuudha أذكركم. أذكركم. Isiniin gartee mallee yaadadha. واشكروا لي. واشكروا لي ammallee galata naa galcha xaa'aa qaalii tiyya godhuudhaan. ولا تكفرون. ولا تكفرون ayyanatti gartee malleen kafirinaa jechuudha. فاذكروني gisee jiru waa hadiira naannootii arrabaan dubbachuu alhamdulillah jettee qalbiidhaan dhugoomsuu nicmaa rabbi lama والجوارح qaamaanillee dalaguu dalagaan shari'aa waasniin kanarraan baatu jaa dura rabbii yoo isaan dhugoomte qalbiin dhugoomte eegas boodoo النطق باللسان shahaadaa arrabaan dubbatte eegas boodoo salaata haafte jechuu qaamaan la jarraseen kun adda baanaan wanti hin taatu jaa qalbii keessa yoo dhugoomsuun jiraachuu baattee arrabumaan jette sin taatu qalbiirraa kaatee gubbaa arrabarra baate shahaadaa dubbachuudhaan akkasuma qaamarratti ol baate jechuudha. فاذكروني dubbadha qalbii fi arrabaanis na yaadadha isinii yaadadhaayii akkasuma gartee mallee واشكروا لي galata naa galchaa بالطاعة qaaliitii godhuudhaan shukriin akkaataa lama takka alhamdulillah jechuun takka qaalii rabbii godhu. Nabii صلى الله عليه وسلم ayyoo shaayyaa ergaa rabbii rabbiin si araaramee jira waan dabareef waan ganaatillee dhamaa dhaabbatte nana أفلا أكون عبدا شكورا jira hanga biricha galata galchu dhaabbatumaan baana la dalagatti agamte ولا تكفرون harkaan darbinaa jedhe أيها الذين آمنوا jechuudha baaraka duubaan ta'u. استعينوا بالصبر والصلاة. استعينوا gargaarsifadhaa salaataa fi sabriidhaan jedhe إن الصلاة salaanni الصابرين. إن الله rabbii olaanaa ta'e مع الصابرين warra obsa qabu wajjin jira jedhe subhaanallah jedhe.